Si maallaqa buufachuu diddee meeti? Hee? Maali maallaqa hin buufattu? Yaa bishaan xiqqoo na baasa rabbi sodaadhaa. Hin jiru bishaan. Fincaan kee duydoo fincaan kee sunuu sitti haraam. Ayyee. Amma ni buufattamu hin buufattu. Maallaqa isiniif hin Hawaalaa ni buustamu hin buusta. Goda kana keessaa na gabbaasaa maallaqa ani feetii yaafin isinii kan na Goda kana keessaa si baasuun hin jirtu yoo asi buusteen ala asitti asi duuta asitti hafta. Duuba bilbila kiyya fuutanii deemtanii yaabbolee akka ibsin godhaa. Ani kun egaa na dhufe guyyaa 3 yaabbolee sadii qoonqoon akka nuti bitanii deemu. Kalaas qoonqoon nu as jeesu teesse asitti hanga hawaalaa buustu asii gadi hin baatu. Si galeeme? Yaa ati namaa wajjin lolan daa gurbaa. Yaa obboleessa kiyya maal taate? Aa bishaan xiqqoo na baasi. Bishaan hin jiruun siin jeer hin jiru hin jiru hin dhageenye ganaa keeti. Amma maallaqa niin qaba kiyyaan qaba yaa namaan kadhadhu dide. Asuma keessaa gad na baasaa. Feetu keettaa ka fedhu kabbaa fedheettaa nuti maallaqa irraa haja nuti wanni barbaanne maallaqa maallaqa nu buusuudha maan tanatti hawaalaas kennite maal raqama hawaalaas kennite bika sii buu fedhu kee haa ta'u fedhu kabbaa fedhe haa ta'u nun galchu tasanii. Yaa yaa rabbi sodaadhaa dide. Ijaan na qabdinte biraa maali yaa obboleessa. Maallaqa naa isinii kan naati.